Oromoo Karrayyuu. Waraaba guyyaa yuusee lammii biyyaa nyaatu dhiiga namaa dhuguu xiqqolleen qaanfatu maadhee nutti ijaaree mirgaa fi bitarraa loon keenya facaasee hoggaa hiru fira. Jinee biraa qunnaan haalaan nu tuffatee walakkatti ol siqee lafa abuurratee boonee qoma dhiibee hoggaaniif dhaabbate. Ni ja'anii gootowwan tullafte abbaa qabdii teessan asii miti huunoo achi gadi waliin hin imalan harreedhaa fi fardi. Qeheen teenya qulqulluu heeraaf seera qabdi guddifachaan dhuftee hoggaa uumtu badii akkatti sin dhiiftu uumaan si adaddi hedduun burraaqinii dhaabbadhu mee gadii hedduun burraaqinii dhaabbadhu mee gadii jettee jajjabeen biyyaa yoo dhugaatti himtu waraabus waan bareef dhiiga habbuuqatu tan jajjabeen jettu gurrattuun fudhatu dalagaa isaatti fufe waan bare hojjetu dalagaa isaatti fufe waan bare hojjetu. Osoo ooleen buluun irrinfoosaa qaree uummata nagayaan bobbaafate waaree isaanii mi'ii dhugaa nyaachaa jiru ciree abbaa gadaatii fi abbaa boqquu mara tokko osoo dhiisii waan toorasan jira namaasaa hin jenne ijoolleedhaa fi beera rasaasatti roobsee ciciibse akka qaraa naatota akka malee agaalabee jira garaa of fayyisee dhiisee deeme bira garaa of fayyisee dhiisee deeme bira. Wayitaan kana siif himu kan garaan na booyu ilmaan adeerran kiyyaa dhabuu hin dandayu walumaan dhumuusan irra nuuf hin wayyu walumaan dhumuusan irra nuuf hin wayyu. Hortee gootowwanii Oromoo Karrayyuu uleen nutti bantan kan cufuu danda'u isin warra xiqqaa guddaan keessanillee hayyuu yoo nuuf tahe malee kamtuu hin danda'u yoo nuuf tahe malee kamiyyuu hin danda'u. Warra gadaan bulu turree karra hayyuu gadda keessan booyaa Oromoon bakkayyuu sabni onneen cabte fayyuu hin dandayu sabni onneen cabte fayyuu hin dandayu. Lafa namaa saamuuf yoom duula yaatanii Oromummaaf dhumtan xiqqaa guddaadhaanii irraa hafuun teenyu namuu numa du'a gootaa garuu garaa yoom dandaya du'a gootaa garuu garaa yoom dandaya. Rankoo nama daa'imti imimmaanii gaachanaa nurraa cabee dhumne lubbuudhaanii gaaddisa nurraa jigee nunteessuuf ta'aduunii goota meeqa dhabnee hafne qullaadhatti hayyuu beekaa dhabnee hafne wallaalatti hayyuu beekaa dhabnee hafne wallaalatti. Durgaa fana ga'e qabnu marii bobbaanee gallaa arra qeheen ontee hafne dirree qullaa. Hawaasni faca'ee namuu gaara galaa kan mala nuuf dha'us du'ee galee boollaa guyyaa dukkanaahee as kan naamee fala guyyaa dukkanaahee as kan naamee fala. Gootowwan fantaallee hortee warra guddaa warra dhugaan beeku seeraaf heera gadaa hortee wal dhaalchiftu safuudhaa fi hooda leencawwan qabsoof gurtuu lafee dugdaa kan achi buutan dhabame kalee fi leengadda kan achi buutan dhabame kalee fi leengadda tokko lamaa miti iyyaafadhaa ijoollee dinni nuuf hin rafne guyyaa tokkoofillee addaan nu babaasee akka nu qocolle mariidhaan bobbaanee yooniif alaagallee miidhaan nurra geessus hagas maraa miti irkoo waliif tahaa karaa qabsoo irratti irkoo waliif tahaa karaa qabsoo irratti. Walloon xiqqee gabaabduudhaa asumatti isinirraa goolabuu barbaade kanaaf yaadannoo obboleen keenya jumlaan abbaa gadarraa kaasii haga xiqqaa isaaniitti beeraa ijoollee tokko osoo hin ji'in dhumaniif haa taatu jedhee waan hin kaayeef yoo isinitti tolee laayik sheer sabskiraayib godhuun sagalee waliif tahaan dhaamsa kiyya jechuudha ulfaadhaa galatooma.